Maga Yesuusitti kooluu gallee. Koonfiraansii Hafuuraa abshaalota ibsaa fudhatan eenyu fayyisaa deebiin gaafasuma waliin dhageenya yeroo barsiisaa addaa. Sababii ayyaanichi yoo faaqaan sirraan baaneef ayyaana dadhabbii keessatti cimina kee haasa'u ayyaana kufaatii kee keessatti dhufe ati jaarina siin jedhu si arguu dhiisee ofiisaa kan ilaalu gadditee gaafatu baay'ee ofirra gattee kan sii dubbatu abdii kutatee nama du'aaf deemaa lakkii misiraachoo dhadhee kan dura haasa'u ayyaanichi Kiristoos. Tajaajiltoonni nama guddaa Waaqayyo nuuf kenne Paaster Tasfaayee Kanumaa akkasumas hojjetaa wangeelaa Abdii Dabalaa. Eenyummaa isaa qofa kan nu lakkoofsise. Eenyummaa tokko immoo qabna. Eenyummichi gaarii nu hojjenneen gaarii nu lakkaa'amti. Dadhabina nu dhaabnu irratti tuu dadhabinas nu lakkaa'amti. Sinuma isaa qajeelummaa isaa kan keessa dhadhee waan nu lakkaa'eef. Malees faarfattoota mootummaa Waaqayyoo faarsan faarfataa Guutuu Shifarraa. Oh, ararake, oh, dandetike, nafusuke. Faarfataa Masfiin Guutuu. Faarfataa Amaanu'eel Ittaanaa. Lacheerrataachisu si waaqeffannaa urjii aduuf ji'a kan nuufi baftu. Faarfataa Rabbumaa Shifarraa. Isaan waliin ta'uudhaan hafuura qulqulluu irraa dhangaa hafuuraa ni sooranna. Yoom gurraannala 12 hanga 15tti hundumti keessanuu dhangaa hafuuraa mannaa Waaqarraa dhufe isa gonkumaa hin tottorre irratti affeeramtanittu.